gara jabummaa amma kana ga'achuun jechuun yoon gaddes yoon kolfees kun wanti dhufu hin jira jedhee yaadu dhugaa dubbachuuf kana booda garuu gara jabummaan amma na ga'u gaafa uumamu dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Baay'eedhuma tokko na gaddisiisa. Qaamaan hin beeku haadha koo qaamaan hin beeku. Dura karaa FB natti dhufee chumaanii obbolaa kee na barsiisi jedhee soddaa koollee waamee Finfinneetti obbolaa koollee waamee obbolaan koollee qaamaan beeku ani illee as hin jira hin beeku. Akkasittiin na galaafatee maal jedhee sitti maaluuf sitti dubbachuus hin dandeenye. Akkasitti jireenya koo na gubee kanan ta'e haadha koo galgalli koo kanan ta'e. Akkasittan biyya ormaatti sammuu koo dhabaa haadha koo obbolaan koo beeku soddaan koo beeku bakka Finfinneetti waamee wal baranii maal jedhanii maali innoo yoo na dhalaa meeqadhaa kan posti godhu yoo na dhalaa meeqadha isheen jirtu kun egaa isheen haadha manaasaa kun jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani dhimee kiyyallee garuu sadarkaa nama gorsuurra yoo ga'uudhaayyuu baadhe yookaan sadarkaa nama tokko tarandaurra yoo nama irra ga'uudhaayyuu baadhe kun wanti kun garuu dhugaa dubbachuuf namatti dhaga'ama akka namummaa tokkotti normaali nama tokko shamarra tokko hin fuutu ta'ee jennaan yookaan nama kanatti daarii faana dhaabbatu ta'ee jennaan akka kiyyatti maallaqa ishee jalaa nyaatiin illee ilma dhiiraa yoo taate jechuudha dhiira yoo taate hin fuutu yookaan tidaarii faana dhaabbatu ta'ee jennaan maallaqa ishee jalaa nyaatiin hin fuuta ta'ee jennaan garuu foon shirraa murtoo nyaatte akka kiyyatti nan qocamu akkasii jechuun nagumaan fakkeenyaaf hireen nama kanaa akkam jettee yoo tilmaamte maal yaatis baay'een jiraattu ilma dhiiraa taatee dhala namaa boojjisuun hiree dhala nama kanaa akkanatti gubuun cubbuu guddaadha kun lafa kanarratti irree siisifaa hin jiraattu waaqayyo fuulduratti illee kun cubbuu guddaadha. An garuu micayyoo kanaaf carraan akkamii akka kaa'amu yookaan hiree ishii maal akka ta'u ayidoonnoo dhugaa dubbachuuf naan galu. Irraa of eegaa isin immoo warri shamarranii jarattiin bineettidha. Shamarran keenya yeroo gurra tokkoon dhaga'anii gurra biraatiin deebisanii gadi naquu natti fakkaate. Namoota hin beekne tokko irratti maallaqa ofii erguu jechuun maaliif akka barbaachisellee ani hin beeku. Egaa biyya ormaa dhufuun keenya maallaqa akkaawuntuma nama irratti galchuu osoo hin taane maaliif akka manaa baanii fi kaayyoo manaa nu baasee qabna natti fakkaate. Baay'een keenya garuu waan akkasii san yaadaan jirru. Baay'een keenya garuu maal akka gochaa jirru hin beeknu. Maallaquma argannee fi namni tokko afaan nuti tolee fi akkaawuntii nutti erge akkaawuntii nama sanii irratti maallaqa galchina. Kuni jechuun dhugaan sinitti himaa ifaa gara dukkana deemu jechuudha. Ifa odoo laalan dukkanatti deemu jechuudha. Egaa nagaallee hin daganne ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa guutidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan akkuma baratame like share gochuudhaan nu jajjabeechaa isiniin jechuun affeerraa kootidha. Akkuma jalqaba irratti isiniif ibsuu yaaleetti jechuudha. Obboleettiin keenya kun kaana nyaattamee maallaqa koo nyaattamee nama hin beekne nan gudii ta'e jecha arte akkuma jalqaba dhageessanii jechuudha. Ani dhugaa isinitti hima viidiyoo akkanaati irratti tuffadhee dhiiseera. Hojjechuullee barbaadu ture. Sababiin isaa yeroo baay'ee wanti kun irra deddeebi'amee namoota hedduun viidiyoon hojjetamaa jira waan ta'eef innaa irraa baratama jedhee kana yaadudha jechuudha. Garuu irraa baratamu miti ijoolleen keenya itti habaasaa jiru jechuudha. Shamarran keenya itti habaasaa jiru. Kana yoon isin hin jedhu namni tokko isin amma gatteechanii mataa keechan uf gaafachuu ni dandeessu jechuudha warroonni akkana gootan. Ani maaliif amma naa ba'e? Kaayyoon manaa na baasee maalidha? Kaayyoon biyyaa na baasee maalidha? Jaalala moo maallaqa jettanii madaaluu qabdu. Isini eenyunis taanan anis waleen taanani yoon jaalala kan barbaadu ta'e biyyumatti nafa malee biyyaa ba'ee online irraan akkanumaan namuma haasaa natti toleen nama waan gaarii natti haasa'e tokkoon na isin jaaladha inni naan jedhee fi na jaalata jedhee itti of kennuu miti jechuudha. Har'a nama kana qaama isaan beeku bifa isaan beeku sagalee isaatii fi suuraa isaa qofaan beeka. Suuraan isaa sunu kan nama sanii ta'uusaa maaliin hin beeka. Suuraa isaa oriijinaala naa ergu isaatiif maaliin hin beeka. Natti haasa'ee sagaleedhaan suuraa kan kooti jedhee naa ergee
viidiyoodhaan natti taasise suura na erge viidiyoo fi suuraan beeza wanta la yaayyaa jechuudha dhugaan sinitti maal inna nama kana hoo suuraa qofaan isa laalee na jaalata jaalallee kooti gara fuuldura abbaa manaan godhadha jedhee maallaqa kushiinaa madaamii keessatti gubadhee cincaayee arraffamee ifatamee bu'aa ba'ii meeqacee fide kana inni afaan natti tole bakka mana ijaarranna bultii wajjin ijaarranna yoo naan jedhe bakka mana nu ijaari bultii wajjin ijaarranna jedhe maallaqa akkaawuntii warra irratti erge maallaqa gara akkaawuntii isaa naquun qabaame ani obboloota koo shamarran keenya xiqqishumallee yoo ta'e jechuudha of ilaalaa dhugaan sinin jedha of ilaalaa maaliif akka jiraattan akkasumas immoo maaliif akka gola madaamii keessa hojjechaa jirtan inni nama fuudhu of danda'ee mana ijaarratee bakka itti si jiraachifachuu qabu godhatee haa xiqqaatu haa guddattu maatii qabdaa akka seeratitti maatirraa dhalatti qabdaa akka seeratitti kanaaf kan si barbaadu dhugumaan kan si jaalatu yoo ta'e maatii keetirraan kara seeratiin maatiin isaatiin maatiin kan kee akka aadaa jiruun fixanii guyyaan cidhaa sun qaxarame atis biyya ormaatis kan galtu yoo ta'e haala saniin jireenya keessa seenta malee asii teechee mana nu ijaari jettee maallaqatti ergitee gabbara gimmaasharraa cuftee abbaa manaa dhuguma naa ta'a jetteeti maallaqaan bittamoo dhiira tokko maal jechuudha maallaqnii fi bultiin garagara dhugaan sinitti maal maallaqnii fi jaalallis garagara tokkoo miti maallaqni iddoo qabdi jaalallis iddoo qaba hundu iddoo mataa ofii danda'e qaba amma kino gudiin ta'ee jechaarti biyya ormaatitti maallaqa shii waggaa meeqa xaarratte inni afaanitti tolee maatii kee baradheen jira jedhee sanuu soddoolee kiyya jedheeni soddoolee kiyyaa wal arge jedhee maatii ishiitii wal arge amma baradheen jira jedhee maallaqa ergi jedhee akkaawuntii isaa irratti ergee ishiin gaafa maallaqa galchitu inni immoo harkaa sawwaramee jechuudha kunis jira. Hattuun beezawee hattuun oonlaayinii yeroo ammaa kan harka jijjiirrattee dhufaa jirti dhugaan sinitti himaa jechuudha shamarran keenya jabeessaa of eegaa hattuun baay'attee jirti karaa garagaraatiin harka jijjiirrattee kan haadha manaa qabu kan bultii qabu osoo jireenya keessa jiru ani bultiin qabu jedhee abbaa ijoollee 3 abbaa ijoollee 4 ta'ee shamarran biyya arabaa janaajjanaara yeroo ammaa kana kan immoo kan fuunillee kas janajjanu jireenya si wajjin ijaarratee hanga dhumaatti fufuuf osoo hin taane qabeenya keessan si harkaa sabasabatee sirraa goruuf jechuudha kanaaf obboleettii koo gola ormaa hanga jirtutti biyya ormaa hanga jirtutti waa'ee jaalalaa yaaduu osoo hin taane hanga biyya ormaa hojjettutti waa'ee jaalalaa achi lafa godhiiti maaliif akka manaa baate qofa ilaaliti hojjedhu jechuudha yoo gaa'ila isa seera qabeessa bultii ijaarrattee biyyaa baate kan bultii ijaarrattee biyyaa baate bultii keessaniif uxaarta waan ta'eef janajjanaarran deemtu isheen bultiin ijaarranne isheen ganaan bultii ijaarradha jettee yaaddu namicha biyya keetiin taane namicha ganda kee hin taane oonlaayinii dhumaan qofa bartee gandi kee kan biraa gandi isaa kan biraa kan ta'e kan immoo booda odoo si harkaa bade kan argachuu hin dandeenye kan maatii isaa ebeluu isaa hin beekne oluma fuutee janajjantee ati arsii taatee ilma wallaggaa tokko janajjantee ati jimma taatee ilma amboo tokko janajjantee inni waan ati qabdu sirraa xaragee gara biyya isaatiitti illim jedhee yoo galee bade maatiin keetis maatiin isaatis fageenya irraa kan ka'e wal kassasanii seeraan qabeenya keessanuu gaafatachuu dandeechuu jechuudha. Kanaaf wanta hundumaa iddoo isaa eeggatee yeroo isaa eeggateeti malee akkuma argitanitti itti seentanii maallaqa ifatamtanii arrafamtanii irriba tokko malee fiddan kana bakkuma argitanitti bittinneechitanii har'ammoo kaaniif kaanitti dawwaltanii boohuuni homaa bu'aan qabu. Maatiinis yoo ta'e gaafa qabdu si jaalata obbolaan keetis gaafa qabdu si jaalata gaafa abbaa beetetti firfirsitee fixxemmoo tuni biyya ormaa teechee dargaggeechatti fixxe siin jedhanii si tuffatu jechuudha. Egaa viidiyoo kiyyaa sumarraa nan goolaba turtii na wajjin gootaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Anis obboleettiin keessan bakka jirutti nagaadha isinis turtii gaarii isiniif haa ta'u. Mana kana viidiyoon kiyya yoo isinitti tole laayik gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jechuun affeerraa kootii waan wajjin turtaniif galatoomaa baay baay.